hojii qabna bannaati mucaan jirje dalaguu qabna bakka banna irada chanu qoyme irada chanu na bannaati qotu irada chanu akdin nu arkega irada chanu na qotu se qaligi waasi je dhagai akam yenere akana ma wada katayano bakka katayano way ha dole man irada chad badan malin te dole man irada chad qotu radu herre apo duriya katanya banna bannaati warra duriya katanya so qotu shi apo kazu ya bannaati mujala ma fata tulin je dole rakas taklan ta la ma fata tulin je mo annama wala hijawar kadde warra duriya bannaati hijawar kadde Dona takiyana nama na olin fata yo da me mal jere na brina raya tu da me ti duriye zara mo ti zamana kan la isi na me sabad bannati bijalat le na kaf bannati nama na fudun na wale sila na ma takiyar gaddi sila ay buda ture isi sabad la ilaha illallah jirde gapai teman teman jirta agal sayara jirta irana de mele gitti abdi sashi adana no bin banna wali ya duru dinar ka banna ya sora mumtansi si wara mal ben hello iruna kamat jirun bare da wannan ko ya lalto ina ga dedin ba tarara go wara kana jasan kabda wara kana indamam asai ne me na ba banna baka kaso ya baka ana ba ta jole badani ba kaso ya banna bana jole kamar wai barbadan banna tawalin kamu baranu ta kasi zanda be mi sanna antila antila ta kumar kalle mutan banjiro akam da nasi aw banna silam jam su debe banna ngam garam ta banna wani fide wai go dangi wadadi wara fide banna amerikana nanti bisi wa makar bicara ket aw banna nanti bisi banna ya ga akhirnya nanti bisi isi ga diza kam jirtan gurba asma kadis ni turu da ta medile adile me khot medile ga dizi kana bannati asal tanya banna ni intare asal tanya ya ka banna ga bena rak dizila akana izini ran turu garu di fama ayye amma ira titar gumo kana fide amma basu mata amerika wanje si banna da kanta na sai amma galgal nu gesi wani tun takkan da bala amalle galgal margi yang kamu mau bicara karta dia to ko sige galgal nu gesi inda bala bicara ba an gudda malanya rula gudda malanya na yo cingin ki ko cingin dia tanana ka ko diwa wo ya ke sa ko mina an gudda malanya de dem pedo baka hoy gudda oh baka dem ati bidan dem pedo baka dem ati bidan dem dem te la gudda le bana te bana te rabbinu rawo tum tan karawu tifi kama be ta mi ya torora apo wal be sun kara sababu ra ce ina ra amma si taban kan ne tarjan apo de aka ko shan na de bi te ka ahlan oh dura zarse ya okome ijeti yo wala sun kali timo anko me ko me sisi deya zarse ne ayani wayne kana nyuno olun warsi wai dum bisne dero den sun ka be ko wol baratan dum bisne sai ba yedo ira ne jetina tare ira ne jeti ta aka manu malidun ira ne jetini da faraji malidun ana wakat bin dubbe ha abubuwa na ta ci ta wani dema asash ayyego wani tumti ya bar tamka kana asash ayye wani baran ne zo wani baradi wangi ma wal baran na ta yi shi ta taraga kai banna taraga kai zarra jalawul अच्छी aslu garami gadi oli jisne gardu bakan raru
bakka barbaade yoo dhufellee Manni keessan eessare? tishdalaani kanaan of dhabamtanii mucaan kun hojii Kanan tuqee baruun beeknu waan mucaa kan bakka na arsitanii iyyuu bara Mucaan kun wanta naaf aareen fidadhee daree. waan kam Waan kan. Akam dah. Koi me koi koi Ini dah siam. waan kam Anju dam. ina garee bara waan kam kana kana Apa orang beju tu? Waan kan. Orang kan orang me ayye haa fi da tura kon qabu asuma ta'ee kan limta sana Mai dema. me koi ati kan gorsii akkasi si amee kan gorsitee ana dur seenaa kiyyan beektaa mi ana waan kana rayye nu gorsitee akkasi nu baaftee Apa dia kini dari ni juga ada mio. Mucaan gooddanya. amma ishii maa kana nu gootame Mucaan gooddanyummaa siin dhiisee. tana kun wanni raayyaan jiru gizee maramee waan seenaa qabu dhaggeeffata saahibii badaan nama balleessaa mee amma tana kun olaatu dhara saahiba kiyya badaa sanii amma irraa na gorsitee hojiirra na deeftee ati amma saahiba kun saahiba badaa kanaan saahiba godhataa jirti Muja antu kena tishe. ayyee Jechuun barnu tuutee. Muja kana antu. saahiba godhattee kana Muja antu kena wala. ayyee isin dhiisa Osoo waliin baratiin himaana tuttuutase. saahibi badaan garuu nama balleessa mee ati ganaafu waan na gorsite san Maka sabe tadam. ayyee waan na gorsite san hin irraanfatin an kun amma bakka hin jiru kana hin argitaan ati ayyee hojiirra si kaayee jedhee bakka kana wannan ayyee garuu Deebra koon qabu iftaa jiraatu atilleen iftaanee jiraanna. Mutati. isin hittaatu Mucaan maal nu karaa akkarasi? Cimaa darba waan kennu mucaan maal nu karaa akkara? Alfin bekan. Adanu nu pagi ni Afrika. Si mucaan maal ta'e? Afrika. Seetaana wayiiti mucaan isii eessa wal barattan san mucaa itti? Alif bekan. Aliyya da duyamma. Su mucaa ta'a bara akkasuma. Aliyya da damo matan tu isi yamma. Jalaa qorsu mucaa sai. Isi yamma. Aku kita kau serani na kasih sini ni, nak kaya sini dah makan sini pada. Aku ramai berdi. Aku maka ramai dia pada ni. Walau ya kan dia dunia kerja. Mucaa lafa gahii taa'aa mucaa maa akkas ta'e taa'e kama hiikaa lafa gahii. Abbo ko ibannati. Maal taa'e? Abbo ya da winna sai ni bannati. Yaada maalii lafa gahii taa'e kama hiikaa mirkaanii ta'e? Ai yoki wali ana yoki ne namma baka debetin baka wai lage. Ees. To na da dinti male isi matu kana jira wala. Yaadi mucaa ayyaa arroo itaati keenya kana ayyaannaan bakka dhaqan geessu yaadiin taa'e mirkaanina. Baka ante mayo. Garam? Ante mayo. Oo taa'e. Ko baka yoki wali ana yoki baka waan na gorsite san ayyee waan na gorsite san hin irraanfatin tana kun wanni raayyaan jiru gizee maramee waan seenaa qabu dhaggeeffata saahibii badaan nama balleessaa Anda. Naga. de Naga dah. akamat. Mal ta di kurta. Sabe? Akam? Naga. Saya. Nagamat. Kurta. Naga. Sekawal patisa. Aftan Mali ko. duruma warbanna. Abbo isab to ituna jira. Asabi. Asabi wanakum. Diko asinjira jole gorsan tura beta. Debe muja waitu diko no ballise. Sabdu san are wan kanu jole brademe. Egam brademe le izun barbade wan sanje. Sabdu san ko ba ya sabjure. Sanimali. Wan san
ijoollee beektaa jalqaba ana gorsee karoora kaa'ee deebi'ee mucaan durii tokko na balleessee beekta. Waan sana amma irraa garagalee kophaa kiyya kana iddoo bareedduu kana keessa taa'u jira. Ati kisuma duraatu ijoollee san gorsite. Suma rakkoo qabaayyuu tana badii kan suma badii qabu. Abboo waan san fudhadhe illee jedhan. Jalqaba anuma gorsee deebi'ee mucaa tokko na balleessa abboo mucaa araadaa tokko beekta. Araadaa. Na fakkeessiitu na balleessa abboo. Tana si badii qabaa namatti tura kofsiinsi awwaaluma. San fudhadhe jira abboo. Kan fudhattee mire bakka san fudhannaan bakka xurumaarre. Iddoo deebi'ee amma karoora qabadhee. Dikko boqonnaa fudhadhee mukkeen babbareedaa kana keessa taa'u jira. Gurbaa lafti bakka xuruu garte. Qilleensa qabdu inni. Qilleensa bareedaadhis. Deemnee xiqqoo isin ayyaana. Akkas taanaan xurumaarra boore. Bisa, nagaan. Iya. Nagaan. Iya. Saiba change goli galgalde. Abbonis sanniin gateetiidhaan. Maal kunillee akkuma saniiti. Kunillee badaa dhaadhii akkasuma. Kun akkasii mitiidis. Saiba badaa jalqabde ammallee dha. Garte? Adee miti nama xuru mucaan. Maal eessa si beekan nama xuruu ta'uu kee? Si beekna. Nama xurureen si beekna. Amma garuu waan jedhu kan amma tasanii keessan jiru beektaa na gorsiteellee ammallee deebi'eeti faallaa deebite beektaa jireenya ammaan tanaa akkasuma. Kun akkasii miti ammaan tana jalqabaa sana abdii. Ayyee rakkoon qabu. Abdii kututiin. Wanni amma nama balleessu saayibuma garuu. Saayibummaa miti san naa galee jira. Ayyee rakkoon qabu deemaa bakka amma inni ol deemu jira. Eshi.